Maqaa kee jalqabarraa na himi. Aashaa Muhammad Kabiir Huseen. Luka garrara huccuu garrara dhufa miilatti. Akkasi gaddee ila kopheen lafa jirti dura. Aashaa Muhammad Kabiir Huseen Ali. Hayyee, ganda qabaleen keessa maal naan jette? Ka itti dhalatte? Shankoora Hadaagaa Garo. Shankoora Hadaagaa Garoo. طيب, ka itti heerumte, abbaa warraa kee maqaan eenyu? Qaasim Shee Muhammad. Qaasim Shee Muhammad. Shee Muhammad Junaidi. Shee Muhammad Junaidi. Warra abbaa Faaxee. Warra abbaa Faaxee. Waruma duuka kaate jedhe. Dhiisi, rakkoon qabu. Gandi isaanii maal jedhama isaan? Jiddaa Gobarbaad. Jiddaa Gobarbaad. Hadaaboo. Aanaa Balee Gasgaar. Aanaa Balee Gasgaar. Ati odda biyya Saudii dhufte biyya hagam turte? Reefu ji'a 3 guutu. Ji'a 3 guutuu ni beeyta? Wallahi hin beeka sadi. Maasha Allah, homaan jettu. Itti ajaan qabu kaan. Laa, wajaa qabdan jenne sanuma si gaafachuuf. Hayyee, bareeda. Amma maal taate reeti? Na waraan. Maal si waraan? Akkuma dhullaa kana na godhee duuda kanarra na jira beektanii. Hayyee. Akkasumatti kanaafuu waan godhu rabbitu beeka. Arra balee abaate keessa baana jenna. Tayi, okay, wannaa godhi, miila kee gaddeeffadhu, waaqa jeeni. Satriin taa'ila eeyyoo sibiilli irraa si waraana waan ta'eef Sina jala jira. si waraanee dhabeelaan na jala. Hayyee, hoccoolee tana maa akkana goote? Ima niyya. Maal niyyatte? Niyya Muhammadin Nabii Rabbii Muhammad. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. طيب, هنا midhaan sii fide maa nyaatiree qixxa? Ni quufe. Ha? Ni quufe. Hin quufte? Okay. Kanoo ka lafa caccabsite maa caccabsite? Arabii. Arabii Nabii. Maal Jedhanii caccabsite? takkitti san fuudhamee Rabbii jedha. Mee birriinis? Ee wallahi kun as kenna. Omaan jettu. Sharafa as kenna. Sii kenne waa takka, fudhadhu. Eema deema deebimu. Niyyadhe, rakkoon qabu. As keessa ta'a. Yaa yaa yaa. Yaa sayyida kiyya. Amma shaanxaa galachuun edda? Ee badaashitti. Ee badaashitti. Galachuun edda shaanxaa amma? Wallahi galatuun edda adda. Rabbina haa nyaatu, guyyaa qiyaamaatti gaafatan taaguma kana naan jette kana. Laa, rakkoon qabu, sirraan fuudhu bar. Sii kenna. Barsan jajjame. Waan an ta'e. Suudii keessatti waan an ta'e. طيب. Wayita sii qabu kamalla siin deemu. Eegasiin ina maallatu. طيب. Sadati ma godhe irraa cire ka boorsa. Irraa cire. Yaa Rabbi sitti hafe jedhee mattaawaqaa kiyya waliin, mastaawashaa kiyya waliin. Ayyee. Mobaayilii kiyya waliin yaa Rabbi sitti hafe jedhee. Sadaa godhee irraa hin fite. Masjidumatti gale. Asuma dhaabadhee biiroo masjidatti dhiise. Wataaddaratti gale. Kana. Wal gaafata. طيب, okay. Masjidatti galtee maal sii godhe jedhee warri biiroo. Akkana. Ee, masjidatti galtee maal sii godhe. Ayyee ayyee. Bas Mattaawaqaan kiyya immoo akkamitti gala jedhee dhaloota waliin gala jedhee rakkoo qabu. mattaawashaa. Daqiiqaa 5 obsi cal'e. طيب. Daqiiqa 5 cal'e afaaniin bas hagumaan eegas isitti deebi'a. Amma imbaas illee si geessa. Maal naa godha deebiin keessa? Dhagahi ka. Maal naa godha deebiin keessa? Homaa siin godhu haya. Imbaas illee si geessa jedhe. Boodura maal boodura maal nuun jenne isinumma. Balleessan tiyya. Ayyee. Balleessan tiyya. Shamarranii mirga kennu. Eenyu jedhe? Isintu jedhe. Shamarranii mirga kennu. Maal mirga maaltu na harka jira? Shamarranii mirga kennu. Mobaayilii gadi dhiisuu jedhe. Akkana. Ee, maal boodura dabarsitanii maal gootarree? Eeywa. Isintu beeka ka bakka sanitti wal gaafadha. Ayyee, rakkoon Maal qabu. jettan? Ayyee. Obsi ka daqiiqa 2 cal'e. Ani maal siin jedhe? Nyaata illee sii fide, hayyee, shaayillee naa kan jette sii kenne, hayyee. Amma daqiiqa 5 calli siin jennaan callisuu didda. Okay, bareeda. Hayyee, sanyiitii calli. Obboleewwan kiyya, akkuma argaa jirtanii meeshaa kana mana keessatti mucayyoo tana soofaa silaa amma argitan kana guutuu shaanxaa abbaa sadii ta mana keessa jirtu wajjin dhiisee biraa gadi bahee bakka gartee dalagoo qabaa namni ni beeytanii manaa gabbahee achi deemee deebi'e. Daqiiqaa mumkin sa'aatii takkan turre yookaan sa'aatii 2 turre. Sa'aatii 2 keessatti waan deebi'utti akkuma argitan kana meeshaan maal caccabsite? Mobaayilii teessanii miti. Bar mobaayilaa miti, akkana goota kana dhiisi. Mobaayilii teessanii si waan namaa haasofitanii. Yaa ilaahi. Ila wajjii rabbi dansaa qabdi seenaa aasha. Ajaan qabu ani rabbii takkicha malee addamoo mootii mootota. Hayyee. Ha? Kanaaf meeshaa Kaayate jedhee. Bara akkas isinii galee taabotarra kan quraana kaayate jedhee. Hin jiru, taabota irra namni quraana kaayee jiru. Hin jiru jedhee. Cal'imee daqiiqaa 3 4 cal'isiin jedhee mire cal'isuu didde. Asha, cal'isuu didde. Nan callisiisu. Wal haa lollu. Maaltu sin cal'isiisa? Afaan Oromoo. Daqiiqaa 3 cal'isiin jedheemi. Ingiliffa barattanii isin. Ingiliffan baranne. Warra afaan Oromoo beeku. Walumaa galatti obboleewwan kiyya, obboleettiin teennaa dhalattuu godina Arsii aanaa Balee Gasgara ganda Jiddaa gobarba. Ee Jiddaa Gobarbar jetti. Yoo gartanii maqaa abbaa himattu, maqaa ofii himattu, maqaa gartee abbaa warraa himattu, maashaallah. Kootu taa'i mucatti, deebi taa'i taa'i taa'i, isin dadhabsiisu karaa isin deemte gad taa'i, as deebiiti mee taa'i dur. Na hudhee na qabe. Taa'i kalaas. Maa mataa jedhe. Yaa ilaahii kiyya. Laa ilaaha illallah. Taa'i taa'i. Guyyaa 4 5 isii wajjin ka gartee cinqalleen jedhamu yookaan cinqamelleen jedhamu obboleettitii jedhee gaaf duraa fuudhee bakka isiin rakkattee handaaratti gartee mana ijoollee Oromoo yookaan immoo ijoollee Amaaraa jirturraa fuudhee galeeni guyyaa 3 4 yookaan guyyaa 2 gara mana embaasii illee deebisee achitti illee nama narraa fuudhuun argine. Kaleessa immoo bakka gartee warra ejansii isii fide Riyaadii damee ejansiin bakka kana Jiddaan keessaa qabutti dhaqee baasboora isii baasee waraqaa isii faayilii guutuu fuudhee fideera. Yoo gartee narraa fuudhan ammallee ambaasittiin deebi'u deemaara. Yoo isaan fuudhu didan immoo mana keessatti waan dhiisee deeme kophaa kiyya jiraadha. Akkaataan gartee isiin hojjettu isa kana. Amma mana keessatti shaanxaa keessatti yookaan immoo mata baqa seentee otoo sikkiina albee takka fuutee ofii waraante, akkasuma immoo gartee amma wantoota dibatan nyaatti waan gartee mee gattaa'e hixaana homaa kana fuutee nyaatti. Mana kana keessatti soo rakkoon irra gahe akkuma amma gartee amma firummaaf yookaan immoo firummaa bitaa osoo hin taane oromummaatiif ta'e islaamummaatiif jecha bakka sanii fuudhee hangana isii wajjin dhaabachaa jiru kanatu booda balaa biraatiin natti deebi'aa jechuudha. Booda balaa biraatiin natti deebi'aa jechuudha. Kanaaf lubbuu xiyyaafillee sodaadheera. Seera biyya kanaatiifillee ni sodaadha, sodaadheera. Akkuma reef sagalee isii dhageettanitti irra deddeebi'ee biyya isii, aanaa isii, ganda isii, maqaa abbaa warra isii, maqaa abbaa isii haga akaakayyuutitti gosa isii hunda isinii gaggaafadha. Walii share godha, wal biraan gaha. Namoonni Jiddaan keessatti gosa isii ni jira, namni gosa isiillee ni jira, didee irraa dheessi. Namni gartee ammas ollaa mana isaanii yookaan magaalaa isaaniillee ni jira, didanii dheessan, tokko cinatti as kalaa'uu didan. Viidiyoo hin baasu guyyaa 3 4 wajjin cinqamaa jira. Anis dalagoo qaba, dalagoo silaa olii gad deemee akka takkawannaa jiru dhiiseetiin isii wajji rakkachaa jira. Akkuma rakkadhuttuu immoo amma na dha'uudhaaf natti kaate. Wallaahi na dha'uudhaaf natti kaate abadan. Isii immoo akkatti dhukkubdu tana waan gartanii waan fedheen dhahee teessuu maaliin hin danda'amu, ni ulfaataa, fayyadu itti jira. As kennee, as kenne, as kenne, as kenne, as kenne, la la la. Laal waan isiin fuute amma, laala. Waan isiin fuute laala, ofiin odoo cirte wanni kun mulaa cidha jechuudha. Bakka bira hin jirretti ka kana bira tare odoo sikkiina fuutee ofii waraante yookaan immoo waan isiin lafaa guurtee nyaattu waan hin taane ulaa itti cufee yoo biraa deeme mana fincaanii hin argattu, as keessatti gartee waan biraa ta'uu mala. Kanaaf rakkoo tanaaf booda itti gaafatamaan gara kiyyatti as deebi'a waan ta'eef har'atti yoo dandeettan fira isii itti naa barbaada, akka dhufanii asitti narraa fuudhan Jiddaan. Taa'i, la la la, hin ta'u, waan hin baate dhiisi. Hin kijibe? Wallahi waan hin baate. Lafa kaayi. Lafa kaayi. Hin cirin. Uff.